Aye, Jawar Mohammed karaa social media TikTokii marii nati gochaa jirtu marii baay'ee bareedaa fi baay'ee haadha hiyyeessaa yookaanis dhala hiyyeessaa hojjetachuuf mana ba'anii biyya hambaa jiranii fi gammachuudha jedhee yaada sii galee sanarratti wantan akka obboleessaatti sitti himuu barbaadu yookaanis immoo social media kanarratti akka nama ture tokkotti kan sitti himuu barbaadu yoo jiraate marii gaafa gootu Oromoo hunda kalaallate gochuun dirqama sii galee maaliifi saayidii biraa qabannaan ammallee arrabsoonis wanti sunis itti fufa sii gala kanaafiyyuu marii gaafa gootu warri si bira ta'ani hundumtu ni beeku Oromoo maal irratti akka walit irratti ka'us maal akka Oromoon barbaadu bareechatanii ni beektu kanaafiyyuu social media kana seeraan gaafa fayyadamnu sii galee Oromoon hundi akka keessa jiru Oromoon hundi ergaasa dabarfachuu akka danda'utti sii galee akka soogote caalmaatti bareedaadha jedhee yaada isaan ala ijoolleen tokko jirtu ijoolleen akkanatti dhalayyeessaa qalanii dhalayyeessaa boossisanii dhalayyeessaatti muka olii gadi borcani kuni gaafa san qabamanii warri boossan immoo tokko jirtu haatiyyeessaa maaliif boo'uu diddee haatiyyeessaa maaliif itti fuftee du'a dhalashee dhaga'uu diddeedha moo wanti sin barbaaddan Balageen gaafa qabamu gammaduu qabdu moo ba'uudha qabdu sin ani ko waa'imti Oromoo gaafa yaadamu dhugaa waaqayyooti baay'ee mana macannaqa sii galee Oromoo keessa malee ka wal ajjeesu Oromoo keessa malee ka wal fixuun argitu kanti hojjetamaa jiru bareedaadha itti fufuudhaani waan gaarii tokkorra yookaanis firee ija qabu tokkorra ga'uun ni danda'ama jechuudha kanaafiyyuu haala kanaanii yoo itti deemamee caalmaatti social media kuni qulqullaa'ee yookaanis nagaa argachuu danda'a jechuudha so kanaafiyyuu haala kanaan yoo itti fuftee bu'aa ni argatta bu'aas arguu ni dandeessa jechuudha walumaan arguu ni dandeenya isaan ala sii galee wanti namni wal bira darbuun jiru jechuudha waan argamee wanta ilaalamu wanta ijaan argamu kana dheedhees ni mama wanta himame sana immoo aga Oromoo fayyadutti hojiirra oolchuun dirqama jechuudha lafa nagana ola galatoma share godhaafi dhagaye adeero dhageeffadha warri namni keenya namuma keenya maxxanfamaa jira abalu badiin qabu abalu akkana maaliidha jettan dubbii waa ganda keetii dubbii gosateetii dubbii gartee kutaa keetiitii miti dubbii akkamaati jalqabaas ijoollee tana ibidda kanaaf akka wal saaxiltu namni godhe warra amma akkana jechaa jiru kana ammallee akkuma waggaa 8 isin kadhachaa turre ammallee isin kadhanna dhaabbadhaa ijoollee ammallee ibiddattiin oofinaadha dhimma gosaati miti dhimma yakkamaati dhimma yakkamtootaati yakkamtoota jaartanii ammas wabii ba'uu fi barbaadan kana dhaabbadha isin miti dhimma gosaati miti copy linki waliif godha video tana share waliif godha dhugaa walitti himna baala walirratti cabsuun hin barbaachisu hawaasa miskiinaatu rakkachaa jira hawaasa Oromooti Oromoo bira dabree kuni namummaadha yoo kanamummaa qabaattu taate abalu gosatee waan ta'eef abalu waan kana keessan jiru abaluutu dubbii tana eegale waan abaluutii butam dubbii gartee goggooydu dubbii bocola waggaa shan guutuu ibiddaa wal nyaachisaa turtan sagaleen teessan guutuun ni jirtu warri morma namaa mure kun hundinuu eenyu akka ta'e diasporaa keessaas if beekamaadha hawaasni Oromoo guutuun ni beeka dhimma gosaatii miti yoo dhaabbatte dhaabbadhu ammallee dhimma kana gandatti gosatti jijjiiruuf hin tattaafatin siibada kana dura sumaan goone waywaanni sinambisu gosa jala dheessitee hinaftu ka ammoo olola kana dhagee warra baalagee
dalagaa hin qabne ijoollee xixiqqoo keessa taa'ee dubbii oowwisu kana dhaggeeffatee harka daa'imaatiin ibidda qabatu kun rakkachuuf teessa. Yakki gosan qabu gandan qabu. Mana murtiitu adda baasa. Abbaa badii qabus abbaa badii hin qabnees. Maafiyaa gaara keessatti seeraan alaan qawwee hidhattee jirtuuf wabii ta'uu barbaadda. Qoma guuttattee dogongora biraa keessa if hin naqin. Viidiyoo if duuba keessee maal gootee abali boduun qabu. Jalqaba qawwee biyya namaa keessatti qawwee hidhachuun badiidha. Jalqaba eenyu ifirraa eega qawwee saniin? Eenyu isa hidhe? Mootummaa kamii qawwee sanii dheef? Gosa kamii qawwee sanii dheef? Ganda kamii qawwee sanii dheef? Maaliif hidhate qawwee san? Seera qabdi qawween sun. Ummata badawa afaan keessan kanaan ummata wasaka kana jala deemtanii irratti fudhatina. Dhimma namummaati kun. Oromummaa bira dabree daa'ima makhluuqa bakka irraa deemuun beeyin ka bishaan barbaaduutu lubbuun isaa baraa keessatti badu jiru. Dhimma kana fuutanii gareen muraasni ammaas gosoota Oromootti maxxansuu barbaaddan. Waywaatte gangalatte lafaan iftumte jechi keetis gochi keetis viidiyoodhaan ragaan guutuun asirra jira. Miidiyaa kanarra jira. Namni kun hundi rikoordii godhatee jira. Waywaattee ijoollee tan ammaas deebitee gosa jala dhiibuu barbaadda. Hin dandeessu. Hin dandeessu. Waggaa 5 fi milkooyin ni badde. Akka taljii aduu keessatti beeytutti bayxeeti xiqqaa fi guddaan hancofa sirratti fujjira. Miira kee to'adhu tasgabbaa jiruu tee jiraadhu. Sabaaf yoo hojjette waan gaarii dubbadhu ijoollee dhaloota waliif fidi. Namummaa barsiisi, humaniitii barsiisi. Akka namni itti wal jaalatu barsiisi dhaloota. Yoo kana godhuu hin dandeenye afaan keetiin diimaa kee qabadhu. Obboleessa kee abbaa kee ilmootee yoo ta'e yakkamaan. Gosatiyya jettee dhoysuun barbaadin hin dandeessu obboleessa kee. Ijoollee ammallee maanoon tuusisina. Dhaabbadhaa isinitti himna. Miidiyaa to'achuu barbaadda maal ta'uu barbaadda? Obboleessa kee miidiyaa dhageettiidhaan to'atan, haqaan to'atan, dhugaan to'atan. Baxraana ijoollee kalee miidiyaa kana gubbaa teessee nama cafakaa turteen gocha kana babadhisaa turte har'a qulqulleessuu feeta. Hin dandeessu. Hawaasni kun hundi ijaan laalee arga. Diimaa isaanii qabata garuu yeroodhaan eeggata. Akka keessanitti afaaniin hin alba'u. Afaaniin albaateef gochoota badii namni yoo si arkuu baate itti waccee yoo dhoysite Rabbi jalaa dhoysuu hin dandeessu. Rabbi jalaa dhokachuus hin dandeessu. Gocha suukanneessaa sitti himna, ammallee si gorsina, ammallee dhaabbadhu siin jenna. Kabajaa fi jaalalaan ijoollee miskiina karaa yaa'u keessaa dhaabbadha. Ijoolleen tun ta Amaaraa, ta Tigreedhaa, ta Oromoodhaa, ta kutaa hundaa wajjin yaati. Waan Rabbi milkeesse nagaan haasoorrata irraa dhaabbadha. As jala daattee jaaramuu maalii jinni maafiyaadhaan wanni ati jaaramtu hin jiru obboleessa kee. Maafiyaa walii qabdee nama qawwee seeraan alaa si jaarrate gosaa jaarrate ol fuutee gassiirra keessee faarsuu dandeessaarra itti salphatta. Dhaabbadhu sitti himna. Namni gocha kana keessaa qulqulluudhaan hin jiru. Viidiyoon hundi ragaadhaan jiru. Galatoomaa ulfaadha. Hawaasni Oromoo kun hundi ijaan isin arku jira. Adaba ifitti hora. Wal qusachaa jirra. Galatoomaa.